Akkam jirtu hordoftoota Eel Akaadaamii barumsa keenyaan har'a kan qabannee dhufne jechoota dhedheeraa sagalee sadii qabanii kanaan dura qubee baa jalqabee ammaaf kan jiru isiniif hojjedheen ture. Amma immoo jechoota sagalee gaarraa jalqaban kan jiranii har'a akka inni ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan wanta qabachuu qabdanii tokko akkamitti sagaloota walitti finne qubee walitti finnee akkamitti jecha ijaaruu dandeenya. Barreeffama keessatti akkamitti sagaloota adda addaa baasnee dubbisaa shaakaluu dandeenya kan jedhu viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaaltanii ni bartu jechuudha. Kanaaf hamma dhumaa kana viidiyoo kana hordofa. Viidiyoo kana xumuruu keessan ilaaluu keessan dura laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas namoonni chaanaalii kanaa fi haaraa taatanii chaanaalii keenya sabiskiraabii gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumas viidiyoo garaagaraa isinii qaqqabu jechuudha. Namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Ingiliffaa, Amaaraffaa, herreegaa dabalatee sirriitti barachuu warra barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argattu barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii jechoota dhedheeraadha kanarraa ilaallu. Jechoota dhedheeraa yookiin immoo jechoota sagalee sadii qaban. Sagalee jechuun kana akkuma adda kanaan dura isinitti hime qubee dubbifamaa fi dubbachistuu wal faana yeroo dhufanii sagalee jennee waamna. Kanaaf sagaloota garaagaraa yoo wal faana dhufanii yoo walitti dhufaniiti kan jecha uuman jechuudha. Kanaaf jecha tokko dubbisuu fi sagaloota adda baasuu qabna. Kanaaf har'a sagaloota adda baasaa ilaalaa ni shaakallaa jechuudha. Kanaaf namoonni viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalaa isiniin jedha. Kanaaf akkuma iskiriinii kanarratti argitanii qubee asii jirtu maalidha? Gaadha miti? Gaadha. Kanaaf qubee gabaabaadha. Ga jennee waamna. Ga maaliif A tokko waan ta'eef sagalee gabaabaa qabna. Ga jenna. Ga na ma. Ga na ma. Walitti ga na ma. Kanaaf sirriitti adda baasaa ishee. Kana sirriitti hubattaniinaan kan biraa isa kaanitti jiru akkasuma dubbisaa deemna waan ta'eef rakkoon qabu. Asii qubeen jirtu gaa fi a ga jenna. Naa fi a na jenna. Maa fi a ma jenna. Achi booda yeroo barreessitanis asiidha. Ga na ma yeroo jettanii sagalee qofaatti barreessa. Ga na ma jecha akkasitti barreessitu jechuudha. Yeroo dubbistaniis sagalee yeroo dubbisuu isin rakkisatan akka qofaatti adda baastanii ga na ma akkanatti qofa adda baastanii dubbisuu jechuudha. Kanaaf asii maal jedha jecha walitti ga na ma ganama ta'a jechuudha. Asii taanee kan jiru maalidha? Ga wal fakkaataa miti. Ga asii garuu la asii ta ga la walitti galataa ta'a jechuudha. Galataa. Asii immoo dubbachistuun keenya eedha miti. Kanaaf sagaleen ni jijjiirama. Akkam ta'a? Gee ta'a jechuudha. Gee, jii, baa. Jii jenna asitti. Dubbachistuun keenya ii waan taateef. Gee, jii, baa. Walitti geejibaa. Geejibaa ta'a jechuudha. Asitti immoo dubbachistuun keenya iidha miti. I waan ta'eef sagaleen gii ta'a jechuudha. Gii, dii, raa. Gii, dii, raa. Walitti gidiraa. Gidiraa ta'a jechuudha. Taanee kan jiru maali? Asii dubbachistuun keenyaa maali? Oodha mitire. Kanaaf maal ta'a? Goo ta'a. Goo, boo, na. Goo, boo, na. Walitti gobana. Gobona ta'a jechuudha. Gobona ta'a jechuudha. Asitti dubbachistuun keenya uudha. Kanaaf sagaleen guu ta'a. Argitanii? Guu. Guu, dii, na. Guu, dii, na. Walitti guddina. Guddina ta'a jechuudha. Inni taanee jiru maali? Haa. Haa. Fuuraa. Hafuura. Kanaaf hafuura.
Hafuura ta'a jechuudha. Asii hee jenna. Hee maaliif dubbachituun keenya maalidha? Eedha waan taateef. Hee asii ree asimmoo gaa. Hee ree gaa. Herreega. Herreega jennee dubbisnaa jechuudha. Asiin dubbachituun keenya iidha. Kanaaf ii taanaan hii ta'a jechuudha. Hii rii yaa. Hii rii yaa. Hiriyaa. Hiriyaa ta'a. Asitti immoo dubbachituun keenya iidha. Kanaaf hii dha jenna asitti. Maaliif qubee dachaadha miti? Daa fi haa walitti qubee dachaadha. Dha jedhama. Dha. Hii dha mee. Hidhame. Hidhame jenna. Asii dubbachituun oodha. Hoo jenna. Hoo jechuu. Asis qubee dachaadha miti? Caa fi haa walitti cha. Kanaaf dubbachituun keenya u waan taateef chuu jenna. Hoo jechuu. Hojjechuu. Hojjechuu ta'a. Asii dubbachistuun haadha miti? Achi uun jirti. Kanaaf huu jenna kana. Huu. Huu ba ma. Tanitti huu ba ma. Hubama ta'a jechuudha. Hubama. Asii sagalee haa. Hee. Hii. Hii. Hoo. Huu. Isin sagaleen isaa akkana ta'a jechuudha. Akkanatti ta'a. Inni taane jiru maali? Qubee asii jiru jaadha. Jaan alama bira qaba miti? Alamaan jaa bira alama jira. Kana jechuun sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf jaa jenna. Jaa asii tokko gawaadha. La jenna. Jaa la. Jaalala. Jaalala ta'a jechuudha. Asis jaadha. Jaa garuu asii jaadha. Sagalee dheeraa inni jalqabaa kun jaadha. Asii garuu jenna. Sagalee gabaadha. Asii baa taa lama waan ta'eef hin dheerata. Baa taa jenna. Baa taa olitti jabaataa. Jabaataa jenna jechuudha. Asitti taanee kan jiru maali? Jeedha. Jeeqamaa. Jeeqamaa. Kanaaf walitti jeeqamaa ta'a jechuudha. Jeeqamaa. Asiin dubbachistuun jiidha waan ta'eef jii jenna. Jii ree naafiyaa nyaa. Sagalee yookiin immoo qubee dachaadha. Naafiyaa nyaadha. Nyaa jenna. Jii ree nyaa. Jireenyaa. Jireenyaa jenna jechuudha. Asitti taanee kan jiru maali? Jiidha. Jiraa ta'a jechuudha. Jiraa walitti jijjiirraa ta'a. Jijjiirraa ta'a jechuudha. Asii kan jiru immoo joodha. Maaliif dubbachistuun keenya oo waan taateef joobira. Joobira walitti joobira. Joobira jenna jechuudha. Asii aan qubee qabnu maalidha? Kadha. Kamiisa. Kamiisa. Kamiisa ta'a jechuudha. Kamiisa. Asis ka jennaan sagalee gabaabaadha. Na asitti lama ariitanii na jechuun sagalee naan kun hin jabaataa jechuudha. Na jenna. Kanname walitti kanname ta'a jechuudha. Asii dubbachituun i waan taateef ki jenna. Asii ji asii ba. Kijiba. Kijiba ta'a jechuudha. Ati yoo koodha. Koo maaliif dubbachisuun keenyaas oodha waan ta'eef koo jenna. Koo ma asii taa. Koo ma taa
walitti komataa jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali asii kuudha. Kudura walitti kudura ta'a. Maaliif kuu jenna dubbachituun keenya waan taateef jechuudha. Asii lama miti asitti lama ta'e jechuun sagaleen keenya dheerata. Kuu jedha. Kuufama. Kanaaf walitti kuufama ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbifamuu danda'a. Kanaaf jechuun sagaloota dhedheeraa yookiin immoo jechoota sagalee sadii qabanii jechuudha. Kanaaf jechoota sagalee tokko qabanii jiru, sadii kan qabu jiru, sadii olii immoo kan qabanillee jiru jechuudha. Kanaaf haala kanaan tokkoon dubbisa shaakaluu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee sirriitti barachuu warra barbaadaniin bilbilli keenya viidiyoo kanarra jira. Karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessanii barachuu dandeessu. Yeroo kana dubbisuun barreessuun dirqama ta'eera waan ta'eef bakka jirtanii sa'aatii qabdaniin barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf nu dubbisaa isiniin jedha. Viidiyoo keenya har'aa kanaaf akkaataa ture barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.